መዝናናት በቃ። እንዴ ይቅርታ ተባብለን ሁሉ ነገር ጨርሰን እንደገና ድጋሚ ወደ ኋላ ትመልሽናለሽ እንዴ? እሱ እኮ እያደረገ ያለው የኔ የቤት ባለቤት እንደሆንኩኝ ሳይሆን ሌላ ሴት እንደሆንኩኝ አይነት ነው act እያደረገ ያለው አይደለ? ስለዚህ ለምን እንዲላ Ijoolleen tun jechuudha erguman isaan hordofuu qabe ani booddee nan dhiise jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi erga isheen ijoolleen akkas poostii godhanii argisan argistee kanaan ilaaluu qabe malee dura dhiiseen ture. በፍጹም beektanii maal seetanii namoota qarshiidhaaf qofa of qarshiidhaaf qofa jiraatu ani namni akkana natti hin tolu. Maalittan isaanitti qayyame seetanii faasigaa keessaa ni beektoo ta'e Dubaay kana dhufanii tsoomii keessa jechuudha. Cidha godhatanii nyaata tsoomii keessa nyaata ortodoksii hin beektu ijoolleen ortodoksii jechuudha. Kanaaf dhugaa dubbachuuf viidiyuma isaanii irra yoon arge sururuma Biqa baay'ee tokko isaan jibbe jechuudha. Sururna jedhu jechuudha. Namni ortodoksii ta'e sanuu faasigaa keessa tsoomii nyaachuu jechuun ani hin beeku dhugaa dubbachuuf. Ortodoksii ofiin jedhu masqalii morma isaaniitti irraa qabu gin. Gin immoo dhufanii maal godhu Dubaay kanatti hin sardeessanii jechuudha. Aada isaanii isaanii cubbiin isaanii kiyya hin ta'u. Kanaafiyyuu ani isaan hin jibbe jechuudha. Maal jechuun dhufe seetanii yeroo baay'ee wanni isaanii loluma loluma kan waan biraa hin jiru. Namoonni ilaaltanii namoonni isaan hordoftanii mee isaan irraa maal barattu? Maal isin barsiisa nama dhugaa dubbachuuf? Jibba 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 isin barsiisa immoo jaalala immoo wanti isaan irraa barattan maali? Dhugaa dubbachuuf ani viidiyoo isaanii ergan ilaaluu dhiisee turee tureen jira ergan kun waggaadhaaf deemna jechuudha ergan viidiyoo isaanii ilaaluu dhiisee jechuudha. Maaliif namoota akkanaa qoshaashaa kana hin jaalladhu ani. Waa takkitti naxibii takkitti gaafa irratti argee nama sannan jibbaa itti deebi'eetoo hin ilaalu jechuudha viidiyoo. Dhugaa dubbachuuf waan xiqqoo gin inni immoo maal godhe maal godhanii tsoomii faasigaa keessa nyaata tsoomii qabu sargeessanii keekii maal godhanii nyaatan. Namoonni akkanaa immoo beektanii dura qarshiidhaaf jecha of agarsiisaaf jecha malee isaan beektanii amaanotiidhaaf yookiin immoo eenyu miti kuni sirrii miti dhugaa dubbachuuf baay'ee sanuu isaan nama gurguddaa ta'anii sirrii miti. Kanaafiyyuu ani isaan hin jibbee waan akkasii isiniin jedha. Gin nama akkanaa kana loluma loluma yeroo hunda viidiyoo isaanii amma argu loluma wal loluu wal dabaddabu bismaa ba'ul warreen isaan laaltanii nuyis gaafa tidaaritti galle akkas goona akka hin jenne garuu. Mucaa kana namni jammar jaalala osoo hin taane ijoolluma mana madaamiiti kan yeroo baay'ee hordofu isaan silaa isaanii hin galu miti ijoolluma mana madaamii hojjetu laayikii godhee isaaniif ilaala malee namni gurguddaas jammar namni ilaalu hin jiru. Maaliif waan isaa bakka waan nama aarsu waan isaanii waan nama gubudha. Maaliif jennaan loluma namni guyyaa takka jaalala waliif kenne wal jaalata namni jaalala wal barsiisa. Amma immoo oduu garaatti baattu maali addaan kutannee addaan baane dhugaa dubbachuuf kun gaarii miti. Shakkaa miti isaan itti fakkaachuu danda'ama. Waan miidiyaa irratti amma of agarsiistu kun booda itti dhaga'amuu danda'a. Kanaaf waan gaarii yoo dubbatan waan gaarii yoo haasa'an keessattuu oduu osuma ofiifuyyuu daarra geesse ishiin gana waa'ee jibbaa waa'ee jibbaa wal barsiisaa jiru jechuudha. Namni guyyaa tokko jaalalumti jiraatee dhugaa dubbachuuf waan nama gammachiisu addaan baanee malee walitti deebinee hin jedhan. Isaan wal biruma jiru. Maalumaaf waluma bira jiru. Firaankiin dhumne kun dhugaa dubbachuuf hedduutu akkana garra yookiin yookiin እና akkasiniin jedha obboloota koo dhugaa dubbachuu fi mee warreen isaan laaltanii waa irraa baranneettaan koomitii jalatti naa barreessa. Dhugaa dubbachuuf ani guyyuma takka waanuma gaarii tokko isaan irraa dhagee isaan irraa baradhe hin beeku jechuudha. Lola yoo ta'een alatti waluma lolu waluma bittinneechuu wayyoo wayyoo ana cinqatiin natti fide ergan viidiyoo isaanii dhiisee dhugaa dubbachuuf gaariin ta'e jechuudha. Kanaafuu isuma hundi biqaa hin bushaa koo yoo baay'ates piraankiin baay'ates inuma bushaa oduma wajjin hin jiran oduu wajjin namni adda booda tiraariin namaatu akkas ta'uu danda'a jechuudha dhugaa dubbachuuf. Kalaas ani guyyaa araaraman wal fuudhan loluma ta'ee loluma ta'ee loluma ta'ee loluma kanan biraan jiru waan nama barsiisu wanti biraatu guute piraankii yoo godhan piraankii jaalalaatu iyyuu namni aanna isaanii lolaan alatti bakka deemutti nama wal lolu bakka achitti wal lolu asitti wal lolu leesh waan inni aan akkanaa waan irraa baratu dhugaa dubbachuuf ni jibbisiisan. Tee abassaa koo ምን አይነት ይሄ dhugaa dubbachuuf hedduu takka na jibbisiise ani baay'ee tokkoon isaan jaalladha dura. Viidiyoo dura waan gaarii hojjetaa turanii waan bareedaa hojjetaa turanii kin amma baay'uma baay'uma tokko nama hin jedhamne isuma isaanuma ijaan arguu na jibbisiise jechuudha. Dhugaa dubbachuuf. Kanaafiyyuu Abrishii fi Ruutaan jechuudha. Dura nama gaarii turan dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko nama gaarii turanii maaliif waan babbareedaa hojjetu wajjin gaafa wajjin ta'anii amala gaarii qabaatanii wajjin waan gaarii haasa'an namni dhaggeeffatee namni tabaabbare. Amma baqa ijumaan sin arguu xiffiidha. Maal jechuudha kun dhaloota dhufu maal barsiisa sila kun lola baradhaadha moo waan samaa inni piraankiin keessan hin dhumu idimee muluu amma waggaa tokkoo kana difni amma waggaa tokko dhiisee akkana deebi'u kana amma soon argu achuma jiru isaan loluma sana irraa jechuudha ishumaa wal loluu wal baasuu wal ari'uu yaa rabbi kiyyaa ara cinqatii cinqatiin iyyuu ani isaan immoo guyyaa tokko kolfeetumaan beeku inni amma viidiyoo irratti argu gammadee kolfee isaa baqa loluma baqa baay'eetu baay'ee tokko ግን ለማንኛውም namni beektee namoonni tokko tokko dhugaa itti fakkaata waan akkanaa kanarratti dhugaa itti fakkaata hin azaazanuu hin boo'u ijoollee baay'ee nama ijoolleen mana madaamitu maal seeta miskiin hin jirti miti dhuguma seetetti dhuguma ruuttaadhaan wal lolan seete tiktok irratti walitti nam'ite yeroo sa'aatii riftii qabdu sanirra odoo raafteetti irra boqonnaa argatte siif bareeda yookiin immoo waan ta'e ofii keetiif hojjette suura isaanii maxxansite bu'aa oolti jechuudha. Dhugaatti fakkaatessaa. Kunis sila piraankidha. Piraankuma wal godhaa baati tuni yoomiyyuu hin dhumu piraanki isaanii. Mee namni waan gaarii gaafa haasa'ee waa gaarii sana irraa baradhee san dhaggeeffadha. Kuni iddimuu mullaa hanga waggaa meeqaa kana waggaa tokkoo kana anuyyuu dhiisee itti deebi'u kana lolumaan isaanii. Fiqiriin hin jiru. Amma kunoo Burukii fi Ayimii. Burukii fi Ayimiin dhugaa dubbachuuf hedduu takka natti tolu. Amma iyyuu nan ilaalaa jechuudha isaan. Buqa jaalala beeksisee tikisti. Isaanis gaafa wal lola wayii tokko yaa obboleessa jalatti waan barteef so ግን በቃ jaalala akkasitti walii kennanii baay'ee tokko hundas nama jedha keessi keetti irra si gammada. Kana warra wal lolu yeroo hunda Ruuttaa fi Abrish walitti araarsuu waddaan ba'uu maali inni kuni girgirri dhiisa. Dhugaa dubbachuuf bakka loluma lola kana na jibbisiise tan dhiisanii cinqatii cinqatii namatti fida kun yeroo hunda bakka kan gisi ofuma isaatii haamilee hodhumaan lolamuu sanuu waan ajaa'ibaa kana.